Caalaa jaalatan hundee qoqoran jaaniin, nuti si jaalannaa, ittillee si daballaa, miira keessa nurraa hin galinii. Hoggaa nu argite immoo nu keessa nama akka Zabaanoo jira. Namoota jajjabaa qabnaa, keessaa nu dubbisi. Yoo miirri hamallee sitti dhagaame, nuutu si falaa. Siif jirraa nuti, maakii qofaaf miti. Ati ilma keenya. Ilma Sikkoo Mandoo, bareentuma Oromooti. Nulleen ilmaan bareentuma Oromooti. Atuu ilma keenya. Haa ta'u ammoo waliin dhalannee, ganda tokko waliin dhalanne jennee xiqqoo maakii egaa waan soddarraa barbaadan sirraa eegaa jirra malee waan biraatiin si caalteetii miti. Dhiigaan si caalteetii miti. Lafeen si caalteetii miti. Nuti dhiiga tokko, lafee tokko, ganduma tokko dhalanne. Laguma tokko bishaan dhuynu jechuudha. Wanni biraas akka hiikaa biraan qabdu. Akka foonummaatti nu hundinuu foon akka reefu ati jette jechuu barbaadeeti. Kanaaf nurraan fagaatiin sirraan fagaannu. Zamaanoo, akkasumas suuta akka amma reefu tana xiqqoo atuu dhiifama jettee irra deebiteen qabu, garuu Zamaanoo mataa gubbaatti gabbuufte. Har'a maaltu waalte, isaantu wal dhabe, maaltu waa dhufe jee akka malee rifatee. Takkaa Zamaanoo mana isaa seen beeku, takkaa dhufee hin beeku, nin gargaara jeetuma dhufe. Dhugumatti nin gargaara jeetuma dhufe. Kanaaf atillee baga asumaan wal barree, leenca kiyyaa, jabaadhu. Dardara Baalee ergi, hin teessinaa. Warri dubri Harargeedhaa bareedaadha. Dubri Harargeedhaa bultiitti ni tolanii. Amalli isaanii gaarii. Dardara Baalee nu fidi, dubra Harargeetti kannina. Dardarri Harargeetis dubra Baalee fuudha. Itti fufu wanni kun. Fayyaa ta'e Zamaan, isin dhiisa, taphadhaa, koflaa isinii. Nama biraa galchitanii please, yaadan kennisiisin, yaadan kennisiisinii fidadhu. Hayyee, ni ga'a. Asuma gola. Asumatti haadhumatu goolan. Asuma goolamnaan. Kan yaadamu. Hambee garuu taphadhaa, koflaa ammas. Galatoon, Abdii. Galatoom. Galatoom, Abdii kiyya, umrii dheeradhu. Jazakallah. Wayyi ibsi. Biroo kiyya, galatoon, atillee gastii mantee ol seensisuu keetiif. Abshir, safi. Oh no, waan isa kabajuu fedhanuu dhufee wanni si wajjin. Yaa, I know, sanumaaf anillee akkana kabaju waan beekee, sanuma argee, sanumaatiin bani akka siin jedhe gaafina si gaafachuuf malee akka biraatti miti. Akkuma inni amma jedhe, Abdiin jedhe, naa fi maakiin Harargee fi Baal har'aa miti, nurratti hin jammarre wal fuudhu. Zamanoota hedduu wal nama waliin jiraataa ture, uummata waliin jiraataa ture. Uummanni Oromoo kun kamiyyuu naannoo kamiyyuu waluma keessa jiraachaa jira. Waan biraa fagooyyuu nuti qabsaa'onni har'a nu ittiin dhaadannu sunuu Jaarraa Abbaa Gadaatiif Waaqoo Guutuu warra waliin lolan, bakka takka waliin godhan, Oromoof qabsaa'an, Oromummaaf du'an galee hunduma kennaa Oromummaaf qabsaa'aa turan. Amma kanaafiyyuu ani Harargee king yoo jedhan, warra soddaa faarsan dasna jedha. Wallaahi laziin, maaliif gaafa uummanni kun walga'ee tokko ta'ee, nama ofii kabajee, uummata ofii nama isa keessaa bahu jabeeffatee, bakka tokko ta'ee Harargee king kan jedhanii yoo deeman, aboo warri soddaa sun ka ajaa'ibaati bara. Akkana akkana jedhee yoo irraa haasa'e malee, yoo itti gammade malee, namatti naafuu miti. Si galee? Gaafa hojjetu tokko ta'anii akkasitti Harargee king jedhanii rakkoon qabu jettee jettuu baatte, ganda ofii keessa dhalatte, ganda isiitii haqidhaa irratti dhufuu maqaa dhufuun qabuutii jedhe malee ani waan biraatii miti. Yeah. Thank you, Ibsa. Kanuma malee namoonni gara biratti hiikkatanii akka biratti fudhatanis ni jira. Hin jiru. Wanni bade, wanni jeeyoo sirreessinu jiraatu, walumaan sirreessinu. Nuti obboleeyyiin kara tokko adda hin dhaqu. Yaa, waan waluma sirreessina, rakkoon hin jiru. Isaanirraa Na kan faluudhaaf maakii faluuf na jibbuu dirqamaa miti, na faluuf maakii jibbuu dirqamaa. Egaa miti. Kanaafii Nu jaalatu namni wajjumaan yoo waa jaalatu. balleessite Reality. jaartii tiyya, haadha mana tiyyaati, yoo waa balleessite, intala teessanii yoo uummata kanatti waa balleessite, namni awwala qixaata san irra fudhatu yookiin mijjaa irra fudhatu ana. Yoo narra tarte isinitti kenna. Intala teessanii warra dhumatti. Thank you. Galee kanuma wanni jechuu barbaanne kana, yoo ka balleessinu yookiin immoo waan biraa gara biraatti warra uffattan tokko tokko yoo jiraatan, dhiifama. Asii irra deebi'ee si gaafata. Dhiifama, ibsaa fi dhiifamaanis dhiifama si gaafadha, obboloo. Galatoo. Ibsisha, akkam jirtan? Nagaa? Fayyaadha. Adeeroo, akkamatillee Zamaano wal ani waliin beenu, nagaa, fayyaa. Zamaanoo naan jaan, nagaami? Gaarii, anillee waa'uma gabaabduu waan amma isin irra jettan irratti hin dubbadha. Immoo dheeressu. Tokkoffaa, maakiin nama public profileidha. Nama public profile ta'u kan ammoo yeroo hedduu public itti maqaan isaanii ka'a. Waan jiraati kun jechuudha. She is a public figure. Public figure qofallee miti, she is a leader too. On her own right. Nama leaderaati. Leadera taanaanu yeroo disasterri ga'u, yeroo rakkoo, yeroo gammachuu, yeroo waa hundaatti Waan ummata isiitiif of miitee umrii kanatti, umrii xiqqishuu haganaa kanatti waan baay'ee hojjetti. Kana hunduu ragaa baana, waan ijaan argu jirru jechuudha. Ka biraa, maakiin ammallee ta Oromoo hundaati. Kanas sababa jedheef hin qaba. Tokko, warra itti heerumte, warra Sikkoo Mandootiif, gosti isii Sikkoo Mandootti beekama. Intalti ta gosaati. Ta warra itti heerumte. Ilmaan isii gosa tanaan yaamama. Gosa Sikkoo Mandooti, gosa Ibsishaatiin yaamaman ilmaan isii. Kaan immoo qeen isiin itti dhalatte, qeen abbaa fi haadha isii, ardaan isii immoo obviously humbanna, intala Harargeeti, ittiin boonti, rakkoon qabu. So wanni an amma jedhuu fedhe tokko, namoonni irraa dubbachuunis waan nama raaju tahuu hin qabu. Haa ta'u garuu, yoo maqaan isii waan hamaadhaan kahe, yoo wanni sun waan sirratu ta'e, nutu sirreeffata waliin wajjin taanee nu hundumtuu. Yoommoo duulli sun duula hamaa isii irratti, character assassination haa ta'u, maqaa isii xureessuu haa ta'u, hamilee isii tuquu haa ta'u, waan deemus taate, waan keenya hunda, hamilee keenya hunda waan tuqaa waan taateef, nu hunda irratti, isii qofa hin qabdu, sunis nu hunda qabdi. Namni tokko, maakii miti, abbumti fedhe, nama tokko yoo haqi isaa jallate, yoo namni karaa malee ka itti duulu taate, yoo emotional godhee waan hamtuu afaanii baasee, waan san gartee propagate godhee yookiin afaan birootiin argabaggabee waaqaan gahee gabaggabamee yoo inni jedhuuf barbaade, suni isii attack godhuudhaaf isii irratti hinaaffaa qaban, gartee namni namatti hinaafuun obviously nama jabeessa. Sanii jecha san immoo namni walitti dhiisu hin jiru. Haqa nama haqa namaa yoo namni jallise, rabbillee namaa falma, namni illee waliin falmata. Sanii jecha mucayyoo tana nu hundi jajjabeessuu qabna. Yeroo tokko tokko immoo ilmi namaa kun miira keessa galuunis ni jirti. Cyber space irra jirraa, intarneetii irra jirraa. Namuma tokko ka guyyaa badaa qabaatetu dhufee guyyaa kee balleessa. Dan jechuma takka sirraa fuudhu, isma san mileena sharafanii, shaddaa fi maddaa itti godhanii, character itti godhanii, dhara miilaan deemtu fidanii uumaniiti mucayyoo tana paint godhuun jechuudha. Sanis ofirraa beekuun barbaachisa. Isii qofaa, isii mucayyoo shamaraati, har'a hamilee qabdiiyyuu, nama meeqa intarneetii kanarraa mana galchanii jiran. Walumaan beeynaa miti nu hundinuu? Dhiira meeqa mana galchanii jiran. Falmataa meeqa, dubbataa meeqa mana galchanii jiran. Har'a isiin intala dubraa sanuu mucayyoo umrii xiqqoo taate, kana hunda rabbiin isii dandeessise. Obboleessa kiyya, dhiira meeqatu kitchen keessaa haasaya kaameratti osoo as hin bahin? Mucayyoon tun bar as baatee dubbattee, gargaartee, gargaarsiftee, amansiiftee. Leader jechuun akkas. Sanii jecha nuti osoo kan waan balleessin taate, osoo waallee balleessite, ofitti fudhannee defend isii goona malee, isiis ta'e Ibsishaa, namni tokko akka simbirri takka akka isaan irra barartu, tiisisni bal'aan akka isaan irra bu'u hin barbaannu jechuudha. Wajjin jirra haga dhumaatti. Sanii jecha we need to protect her, we need to defend her, at the same time also we need to advise her too. Maakiin umrii isiitiif mistake isiin gooturra waan gaarii isiin hojjettutu irra fagoodha kumaa kitilatti. Mistakeiin isiin gootu immoo intentionally itti yaadanii, modify godhanii, harkaa miila itti godhanii, jechuma kalaama takkittii namaaf jallisaniiti yoo jallina namarra yaadan taate malee, mucayyoon tun tuqaan qabdu, waan tuqaniin illee hin qabdu. Oromoof kennaa rabbi kenna, mucayyoo tana tuquun nurra hin jiraatu jechuudha. So yaadni kiyya kana, by any means will defend her. By any means. Whether she does a mistake or not, she's a human being. She isiinis akkuma nama kamii ilma namaati, mistakeis godhuu ni dandeessi. Mistake gootu jechaan jiru. Ammoo wanni beeynus hin jiru. Waan internet irra deemu haga kalaam abbaa irraa dhageenyutti, abbaa duuba teenyee firdiin nu kenninu takka illee ta fudhatamtu hin jirtu. Ofumaa lafa qullaa dhiitta malee, maakii irraallee waan buustu takka hin qabdu, abbaan feetes kanas beeke.